Hai, Amjaa. Salaaldiin Akkami? Nagiyaa. Fayyuma. Fayyaadha. Nagiyaa. Nagiyaa mi. Fayyaa. Ta'i. Wayii ifiifuu bardeenya kanas barbaadutti hin jira yaaboo. Ayyee, maal taateeti? Wayii, ati guyyaa aruuzaatis waa nutti hin dhufneeti. Ee, biyya biraa Eh? tokkotu ture. Ee, obboleettiin tiyya as hin jiru naan jetti. Nagayumaafi. Nagee, wallaahi fayyuma. Ayyee. Nagiyaa. Fayyuma, wallaahi nama jira kana. Wayii, bar dubbii obboleessa kiyyaatiin na dhibee dhiyeenya kana. Ayyee, maal ta'e obboleessi kee? Wayii, obboleessi kiyya kunuun dhiyeenya kana hin nyaatu, hin dhugu. Akka duraanitti illee if hin lallaalu, hin dhiqatu, manuma keessa akkanuma maramee ciisaa oola. Maal, eeguma? Galgalaa guyyaa ani lubbuun na dhufte, maaluma tahee obboleessi kiyya amalli isaa ka duraanii hundi jijjiirame. Aye. Wallee namaa waatti godhe moo maali je'eetiin akkana sammuun tun na rabbishamaa jirti. Ee, obboleessi kee barraani akkana fakkaatutti gaa. Obboleessi kee waa'ee iskee isaa agartee saahiba isaa san. Iskandar saahiba isaa Iskandar, samu. Hii. Saahiba isaa waa'ee isaa arkee mucaan akka malee irra jira mire. Hayyee. Hedduu gurbaan isanis beektee jireenya akka dur inni itti quba qaburraa adda taatee jirti. Hayyee. Saniif isaaf yaadu jirana fakkaataan yaada isaatitu isa dabre si galee gurbaa saahiba Maal isaa. irraa yaadaa furee? Iskandar yoo taate, Iskandar baalagummaa isaa ta hoggu takka irra hoggu lama irra nu deddeebite baalagummaan isaati. Ee, dhugaadha, ilma namaati ni balleessa ilmi namaa, laakiin ammoo isaa wajji guddatanii isaa wajjin. Ee, hojii guddate yaaboo. Eegaa, namni wajji guddate tokko akka malee irra jira, mucaan kunis beektee Iskandar kunis. San arkeetii ta'uu mala. Mee ati obboleessa kee kana isaa fi obboleessa kee kana Iskandar kana mee walitti fidime. Uff, yoo tanuma taate nagayaami. Iskandar anis Iskandar nin beeka, ijoollummaa isaaniitiin nin beeka, waliin taphachaa waliin guddatan. Iskandar kun dur nama gaarii takka ture, ammuma akkana ta'e maleedha. Yoo kana taate laaftuudhaami, an walii itti araarsu miti, qabeetii waliif fidaa'u manatti huyti. Ee, walitti fidi. Isaan lameen ammoo wajji guddatanii wajji biraa Ameerikaa kutee gurbaan kun as keessa jira, yeroo dhufe hundaa'u wajjin dabarsan asitti arra, laakiin akkaataan inni irra jiru mucaan jireenya isaa ka dur irraa adda jira, jireenyuma isaatu jechuudha, gidaara faa jala dedeema, akkaataa inni itti jirus nama rifachiisaa mire. Saahibni dhugaa tokko gaa saahiba isaa ka dur wajjin ture bira hin dabru, haala sanitti arkee jechuudha ni rakkisiisa beeyte namni kun biyya Sanuu gara laafaa bara. Eegaa, amma obboleessi kee kunis biyya alaa ture ilaalga hartakatti, ammas namni biyya namaa faranjii keessa turee fi namni biyya teenya adda ilaalchi isaa. Mee amma eega akkas ta'e nagayaati, Iskandaruma sanoo eessatti hin harkadha yaa dhiiroo? Iskandar immoo achuma agartaan gidaara agartee ganda gamana kana gidaara jala dideemu. Karaa caattaraa kana moo? Karaa caattaraa kana keessaa fi bakka ati ni agarta isuma gidaara jala dideemu agartaa hin dhabdu isa. Bikkumaa hin qabu jechuun gidaaruma jala nasiiba deddeema. Hin galu, mana ala ba'ee jira. Miskii. Yaaboo, haa na furtee wiiti, obboleessa kiyya kanaa waan takkaa hafuuraa hunatti hin fudhanne, dubbuma isaatiin na dhibeeti. Tanumaafin sitti gore, ati nageema qabda. Nagayaan qaba kun. Dalagaanis bareedduudha. Dalagaan bareeddu, ammaa dalagatti hin deemu, deema xiqqoo shiirumaa afaan kaadheetiin dalagaa Akkasii. deema. Anis barasumaan asiin dabaruutiin mee dubbiin tun na dhibdee, atis walis saahiba dhuftee gaafatteetuma rakkoo isaa kana naa barta jeetii sitti as gore, galatoomi haa salaaddeen jirtu anis dhufeetiin obboleessa kee ni ilaala gaarii. Yaaboo, kootu mee bira narraa bubbu'aarsa. Dhimmi waarsin adis, ee. Yaadni isaati. Ee, mee ati isaanuma lameen akkas hin jee. Haa. Iskandar sana eenyu, Iskandaruma fidiiti. Ayi. Mee wajjin akkam goonaa, obboleessa kiyya kunooti Iskandarii akkamii feetaa, akkam asii ta'uu jee gaafadhu. Tuni laaftuudhaan Ee. yaa. Nageetti salaaddeen keenya. Ayyee ayyee. Nageetti awayyo obboleessa saahibummaan jechuun takkanaan seen ka wajji guddatee beeka saahibummaa. Saahibni isaa biraa rakkateeti biraa akka tokko ta'ee saahibni isaatis alaa dhufee kunis biratti yaada isaatiin. Saahiba jechuun warra akkanaati wallahi. Way Nuuree kee keenyaatti nyaadhu haa hubbi kee, maaluma narraa taate? Kee haa mee xiqqoo taatu nyaatuma afaan kaayee dhume, maali akkanni, maaluma si bu'e? Hin danda'u sin jee, na dhiisi. Maaliif? Hin nyaadhu, na dhiisi. Wayyaa saatir sattara, maaluma giin akkanni amalli akkana. Hamma egaa akute maal si godhe warri? Maal taate? Maal irraa nu sina kutakka? Sammuu tiyya tanaaf boqonnaa naa kenni. Maal si yaadee hin dhufee biyya sanirraa? Akkana akkaan si dhiisee kute akkana. Na yaanne siin jenne. Aan amma sammuu tiyyatun boqonna feetii boqonnaan fedha. Hayaat nan jeeqin na dhiisi mee. Please please na dhiisi. Hayyaa kee mi'a nyaatuma afaan kaadhu aan biraatii miti yaa. Yaanna kiyya booda walitti deebina kan nyaatuma afaan kaadhu mee. Obboleessi kee si eessa maraatu jirti kee xiqquma nyaatuma afaan kaayyadhu. Way yaa rabbii kee mee akkamumaan godhu mee waan inni nyaatu. Mee akkana akkana mee akkanatti akkamitti akkamitti wajji jiraannaa. Hayaat, Oo. akkanuma jira ilaa amma. Akkuma jira wal nyaata nyaanni wallahi. Homaa takka illee hin nyaanne. Illa amma waa takka akkana kaayan. Mee waa xiqqasho takka si godhee obboleessa kee. Hin danda'u hamduu. Waanuma takka illee moo? Hayaat meetumaan si godhamee? Hin danda'u hin jee hamduu. Khayrumaa yoo kottu mee hayyuu. Hobbusa. Wayii kottu mee hayyuu. Oo Hamdi. Wayii bar akkaan sin jeeqa. Saahiba isaa Salaaddiin san ni beektaami. Isa bira dhaqeetiin ammaan tana dhufee bara. Salaaddiinin gaafadhe mee maaluma ta'ee jeeni. Obboleessi kiyya kun akkana jira rakkoo isaa hunda itti himeetiin gaafadhe. Amma Salaaddiin maal naan jedhi beektaa? Iskandar saahiba isaa san isaa mukalkal ta'ee gidaara jala deddeemee waa kadhatu arkee saahiba isaa sanirraa qalbiin cabxee. Hay wayin Naan hin jiru seeta. Wayin akkana see bar dheengadda guun ta'e waan dhaqu. Niin agareenni. Iskandar agartee? Ammaal ta'e dhiiroom jeetiin bakka afaan moo nagee akkuma laaleet waan hin bira kute inni isin dubbisnee na rifachiise akka duraan illee hin jiru hogguun agaru. Mee duba amma inni Iskandaruma kanaaf jee gurbaan kun Iskandar kun gaafa haruusaattis akkasii rabshaa godhe. Waan hin jirre hunda uumee fide. San duraas akkasii waan meeqa godhe. Iskandaruma kanaaf jee namni torbaan meeqa guutuu qoonqoo dhiisee hiraar galgalaa ganama akkanatti taa'ame. Hayyo akkas ta'e qal'aa hidhaa mimni finnaa fi isa kana. Bismillah bara akkasiin jeemee Iskandaruma san barbaadudha. Isa agaree nyaachuun tahe ni finna gara rakkoon qaba kun dhiyoodha. Silaa nutti himee dilanaa of hin goddoo haa barbaannee finnaafi. Hayna qayyaramee bara giseen asii deemuu fi amma guna dhufa jechiisamii natti haa malisaati. Akkanuma garaan isaa laafaa garaan isaati maantim. Bakka egaa akkas ta'e ni finna bakka. Barbaannee finnaafi. Barbaannee bakka jiru baasnee finna. Kottu mee hayyuu. Na dhaga'i obboleessa kiyya. Anaa fi hayyuun gabbaanee dhufnaati. Yoo waa barbaadde faaxeen si haa fiddu haa. Faaxeedhaan naa kan jee. Yoo na barbaachise niin gaafadhaanu. Wayii barreeffuun tana asoon as deemu jiruuti Iskandar karaa irratti arkeeni. Iskee saahiba kee. Hayi. Isa akka maleetiin karaa irratti arkeeni obboleessa kiyya walitti si araarsa fidee dhufu. Dhugaa keeti? Eegaa dhugaa kiyya. Hamduu wallaahi jeemee. Way sitteen kijibaa isa kijibeetiin beekaa. Haya. Odoo isan finne dura nyaata xiqqishoota kanaa kan naan nyaadha. Nyaata? Siifii fidaa nyaata? Faatee! Nyaata dhaqii fidi mee? Hayi bakka adeemeetiin iskee fidee dhufaati. Ayyuun hojii adeemtu maa teessu? Hayyaa taa teessu haa teessu. Hayyaa taa teessu? Haa teessu. Hayyaa anaaf fidee dhufa. Nyaataas nyaadhu. Barbaadi waan feetellee ta'u kafaliiti. Kontaraata baajaajillee ta'u waan fedhanillee ta'u qabii fidini. Abshir obboleessa kiyya homaa Duudhaa yaadee isa kana. Hayyaa ati waan takka yaadin naa nyaadhu ati nyaata kee. Deemnaa jiraadhu obboleettiitiif. Nuuraddiin si fayyee akka deengaddarraa irratti nuura takka irraa ifaa. Haara bareedee maashaallah nyaatee jaara nyaataas naaf nyaatee jira. Hoo yaala kee. Haakima geessteen immoo maali hoo? Laa haakima geessine akkanumatti fayyee. Alhamdulillah. Saayiba isaa takkaa dhufu jiraaf sanuma gammadee. Okay. Beekte obboleessa kiyya manaa seetu jira haadde. Addee rabbii jee kees kee kee. Akkasii nagaa qabdee ati. Alhamdulillah. Akkami qilleensa biyya wajjin wal fudhattee? Hedduu wal fudhadheetiin jira. Egaa hedduu isin duraan as taa'u jira. Yaa. Eegaan dhufee isii fuudhees dalagaa takka takka kan riisarchii godhee jira. San irrattiin hojjechuu jira amma. Okay. Dalagaan hin dalagus tani asitti dalagu waa'ee aadaa fi tuurizmiiti. Ijoolleedhaan aadaa barsiisaa ifi seenaa Oromoodhaa takka takka sanii ijoollee barsiisaa jechuudha. Tanaaf dhiyeenya kana torbaan takkaa hin dheeyne hanga xiqqishoo shororkaa takkaa sammuu keessa na seene haala fokkotaa takkaan harki saahiba kiyya takka irratti saniin xiqqishoo wanti ta'e malee nan dhukkubne. Maaliif saahibaan wajji dabarsee jira. Saahibni kiyya kun iskee jaama isa santu xiqqishoo haalaan duraan itti beekurraa irraan irra gabbu'e xiqqishoo uffanni isaa natti hin tolle, kopheen isaa natti hin tolle, jireenyi isaa waan akka hin taane takkatti laaqamtee isaa laaqamteen arge isa kana fuudhee waan takka isaaf godhee if bira deebisuudhaaf fiduudhaafis xiqqishoo yeroon isii fuudhuudhaaf biyya tana dhufetti rakkina takka takka natti himaa ture. Sani obboleettiin tiyyaas Hamdiyaan dhageesseeti akka aruusan dhufnellee isa dubbatte sababa sanitti kan adda fagaanne yeroo nama arke garaan na dadhabe wajji dabarsuu fi saahibummaan tun hedduu waan goomtu tanaaf xiqqishoo amma mee obboleettiin tiyya barbaadeetiin dhufe jette agartee jirti Salaaddiin takka himeef yoo fiddeen hedduu Nuraddiin gammada. keenya? Ah.